please Oromo. Akkanan tokkotti wala dhaggeeffannu please. Ani qabsoo keenya jenne qabsootti jaan haga irraattillee qabsootti akka waan kiyya lalarballee rafee hin bulu. Yoo Oromoo yaadatu rafee hin bulu nyaadhee hin dhugu. Maal nuti akkasii yaadne maal kanaa sin jiru bakka guddaa jirra. Sadarkaa guddoo jirra. Ganama gargara numa boonna waltajjii dhufurratti. Namni hundatti garagalee maaliif taa'uu kun guyyaa tokko jarraan kana waliin dhufne beebilis waan akkanaa qabna guyyaa waboo qabna guyyaa goototaa qabna wanni shilin jaachirraa wanni ta'e nuuf hin jiru nuti jaarmaa qabaanne ji'a buusii qabna namarra aanuuf illee maallaqa qabaachuu qabda miskiina namni gargara godhanillee dubbatu dhaabbatu arrabaa miti kan magaasa arraba qabaatu yoo horii hin qabaanne yoo jaarmaa hin qabaanne yoo wali hin dhageenye bilisummaan hin jirtu never ever hin agarru bilisummaa nuti yoo jaarmaa qabaanne ammoo wal dhageenye tokko taanee waliin deemne nuti akka maqaa nama jaarmaa namallee maqaan ODFs haa ta'u jijjiiramaas haa ta'u amma kana isaan badii qaamni coomsaa falti bilisummaa Oromoo waliin deebi'an isaan illee durillee Amaara jala jaanii bita waliin qaama coomsaa sunillee akkama beefirraa taa'e malee Amaara jala jaanii warri Amaara jala yaa'illee armaan kana saalfatee waas gargar irra gaariidhaaf ammoo garagarullee baatan Oromoo miliyoona meeqaa jira cinqii irraa qabnu sanillee ammoo yoo tokko taane malee nuti biyya teenya argamu Amaara jalaanillee bishaan hin dhuynu Tigray jalaanillee bishaan hin dhuynu Oromoon ta Oromiyaati addi bilisummaa Oromoo ka Oromooti kaane dhaabbanne maaltu isinirraa hanqate jenneeni maaltu akkanaa dhufe jenneeni isaanillee gaafa afaan guutuudhaan waan deebisaa irraa argan ولكن أمري ثاني فنقوله أنا ما ورّان الجافة مدايا برا مدايا إلى مانتنا بدنا كبسوسا سيسجل إلى مانتنا رقابة أجارة كني ورّا صندورة جيبوا دراج أتوما دلوا مني أتوما وان ثاني إبرة أتوما جراتان كايو سامبكو ما جرتي bilisummaa nafaanii ni dhuftu bilisummaan humnaan dhufti humni tokkummaa qofa humna nuti bara dhufaa dabraa akkuma miskiina baranta nuti tujjaaraan diban miskiina illee cittoo namni biyya qabne cittoo obbo kudhan makiinaa miti ilaalati maaliif xiyyaara qabattee karaa kanarra dhufne miskiina biyya tee keessa beekamta sila uffatullee yoo bilisummaa qabatte sirraa mul'ata qabeenyallee yoo qabatte yoo bilisummaa qabatte sirraa takkaatu tujjaara takka as keessa yookaan gurraatti bilaakii takka masiinatti faranjiilee tuunillee warra tokko namni si beeku biyya fi keessatti garuu kan namni beekamu ilma abaluutiin talaabaluutiin gosa akkanaati kan beekamtu biyya tee keessatti garuu silaa biyya qabaanne nuti asii hin jirru biyya haa qabaannu bilisummaa haa barbaannu please bilisummaa haa barbaannu kuma nama fuudhisha wayyaane nama filmaataaf deemti nuti akka odoo tokko taanee wal qabaanne biyya tana keessatti waan keenya achii beekumsatti ka'uun nuti asii kaanee if dhageessisuu dandeenya jechuudha duuba yooniif waluu qabdu waliyyii qabdii jaani yoo jaarmaa hun qabane namni jaarmaa qabne nama aduu nama ija bal'aan namni jaarmaa qabne namni ija qabne jechuudha waan dhageessu information argata wanni ati dhageessu jiru anis mana kiyyaan jiraatis mana kan jirta nama mana isaa jira wanni nuti dhageenyu jiru jecha magaaluma adda bitattee adda galtee nuti gabbaanee waa dhageenya quban qabnure jaarmaa jala jirure wal quban qabnure tokkummaan qabnure wal dhageenyure kanaafuu nuti tokkummaa barbaanna jaarmaa barbaanna bakka jiru namni akka mana kana keessa jiru kan waa jaaruu hin dandeenye hin jiru nuti waa jaaruu dandeenya dubartiin addatti dhiirtillee dargaggeessillee warri hundumtuu kun waa jaarmaa tokko jaaruu danda'a waan haa jaaru walitti haa dhufnu nama hin eeggannu ala bakka dhufee nu jaaru waliin tuffan wal tuffii kana fide simaa godhasitu kaleessa sumaa dubbatti amata dabreessa sumaa jirti engaddallee asuma jirti maal ta'eeti tumiiti mee waan namni haa tokkeessa waan takka fudhannee kaaylee waan firii qabu waan faayidaa qabu keessaa fudhannee hojiirra yoo altine bakka guddaa jirra kan baratees bilaashuma barataa oolatu 24 hour barnoota jira digrii isaa alawaadaa kushiinaa keessaa yoo asin baane Oromoo kun maal jennaan saba isaatu quban qaburee gabbayee sabatti hin dhaquree maaliif jirtarree hin ja'uuniree barnoota isaa eenyuuf taata gaafa du'ee qabriif taata uummata isaatiif hin taane uummata isaa fidatee maallaqa akkaawwanti guuratuun wanta kan qabeenyi bilisummaan binan jirre qabeenyi uummata isaatti wal quban qabne qabeenyi uummata keessa hin tajaajille uummata qabeenyaa mitiin kun haa badu
qabeenya biti haabadu please nama hin eeggannu nuti ajibni summaa oromoo keenya ka oromoo guutuuti keenya nuti abbaa keenya irraa fuunee abbaa keenya irraa haanee abbaa keenya hariine abbaa keenya bakka kaa'achuu dandeenya dhaabni kun kanaafuu please bakka jiru walitti dirmannee wal jaarree guyyaa irraa kanaaf irraa kaanee jaarma keenya quba qabaannee dhaaba keenya quba qabaannee waboo fi qeerroo waan barbaadan amma yeroo darbe guyyaa waboo kabajan online irraan ture waan ijoolleen qeerroo dhaabbatu biyya keessa waan ajaa'iba sittoo waan waboon dhaabbatu dirree falmaa bilisummaatiirra waan ajaa'iba sittoo amma yeroo lolaati amma barri kun bara lolaati amma dhaggeeffadha akkuma barbaadan gaafadhaa waan haaraya waboon waraanni bilisummaa oromoo gadi dhufaa jiru lola takkaa hin ta'in finfinnee keessatti haga durii gaaraa ol loluu turre nuti gaaraa hin magaalaa keessatti ol loluu amma ammoo magaalaa keessaa gad loluu amma wayyaanee magaalaa keessaa ala gabbaasu jaalattanis jibbitanis waboon waraanni bilisummaa oromoo taargeeffatee jira lolaaf qophaa'ee jira if qopheessaa waan waboon cinaan dhaabbata. Mallaqa fida qawween binna rasaasaan binna waraanni kopheen qabu matoon qorichaan qabdu jedhanii wanni isin gaafatan jiru if qopheessuu qabna tokko keenya yoo oromoo ta'an boru hin baanu ammoo gaafatama seenaa jala abbaa tokko hin ba'u ani nama ganda kiyyaatiin beeka inni nama ganda isaa beeka inni nama ganda isaa beeka gaafatama seenaa jala tokko hin ba'u taduri amma ammoo adii walitti inni addaan galuu qabna dhugaa yoo taate dhugumaan nuti dhiigaa fi lafeen keenya ka oromoo taate nuti dhugumaan oromoo taane ilmaan keenya cinaa dhaabbachuu qabna yeroo ilmi keenya achi lolu